Itoophiyaan oomishaalee qonnaa sharafa biyya alaa olaanaa irraa argattu keessaa bunni isa tokko. Biyyattiin galii oomisha kanarraa argattu guddisuuf karaa saayinsawaan bunni akka misoomu godhamaa jira. Kanumaa walqabatee qonnaan bultoonni buna mala ammayyaan misoomsuun oomisha isaanii kallattiin gabaa biyya alaaf dhiyeessaa jiru. Obbo Mustafaa Abbaaqannoon qonnaan bultoota kana keessaa isaan tokko yoo ta'an godina Jimmaa aanaa Goommaatti hektaara 40 irratti buna misoomsuun kallattiin oomisha isaanii gabaa biyya alaaf dhiyeessaa jiru. Hektaara irraa hanga kuntaala 20 arganneerra gabaa alaas hin qabna. Gabaa alaa biyya adda addaatti buna kwaalitii ergaa jirra jechuudha. Bunni kan keenya orgaanikiidha. Orgaanikii jedhu immoo biyya Jarmaan irraa arganne sertifikeetti kana. Sanaan biyya adda addaatti buna kana buna baay'ee kwaalitii ta'e argina. Misoomni bunaa hordoffiif kunuunsa olaanaa barbaada. Obbo Mustafaanis hojiidhuma kanaaf yeroof dhaabbiin namoota hedduuf carraa hojii uumuu danda'aniiru. Kana malees sanyii bunaa baay'isuun gabaaf dhiyeessaa jiru. Biyya alatti yeroo arginu duraala kana mootummaa keenya galchinee jiru. Yeroo immoo duraalee baduu kana keessa nuti immoo qonnaan bulaa akka konkootii kuni biyya kan keenyaaf duraala galchaa jechuudha. Kana keessatti gara biyya Itoophiyaatti gidee jijjiirru biriin miidiyaa 10 ol waggaatti maasafan argamuu danda'ama jechuudha. Lafa dhangaggaahaa oomisha midhaanii hin kennu jedhe irratti kilaasteraan buna misoomsuun fayyadamaa kan ta'an ammoo qonnaan bultoota aanaa geeraati. Qonnaan bultoonni kunniin buna waggoota muraasaan duratti misoomsan irraa oomisha jalqabaa sassaabaniin dhuunfaatti birrii 20 ol argachuu isaaniiti kan nutti himan. Amma gara waggaa shanaffaatti deemaa jirra. Gaafa duraa qonna qotaa turre qonnarraa lafti dhangaggaa jennaan gara margaatti jijjiirre margarraa immoo keenyee ilaallee bu'a qabeessa waan inni ta'eef gara kanatti jijjiirre bu'aa dhaabbiitti jijjiirre jechuudha. Bu'aan nu arganne bunni kun ammallee misiraachuudha. Misiraachuun immoo mataa mataa tokkotti namni kumtaala tokko kumtaala mabbaateera jechuudha. Maasii samaa isaarra jechuudha. Garuu tilmaama birriitiin naannoo 20 gurgurateera jechuudha. Kanaa ol immoo ammallee deemuu hin dandeenye jechuudha. Gara fuulduraatti bunni kun gara iddoo guddaa akka inni deemutti abdiin qabaa jechuudha. Godina Jimmaatti lafa bunaan uwwifame hektaara 1530 keessaa walakkaan sagantaa ashaaraa magariisaan kan misoome ta'uu isaa itti gaafatamaa waajjira qonnaa godinichaa obbo Mahammad Taha abbaa fiixaan dubbataniiru. Akka isaan jedhanittis misoomaaf qulqullina bunaa irratti hojiiwwan hojjetaman bu'aa argamsiisaniin yeroo ammaa qonnaan bultoonni 500 ol kallattiidhaan oomisha isaanii gabaa biyya alaaf dhiyeessaa jiru. Qotee bultoonni oomisha akkasiin oomishaa jiran godinaan keenya keessatti naannoo 500 fi 500 yeroo ammaa kana kan siqatanu buna isaanii kallattiidhaan oomishuudhaan waraqaa hayyamaa fudhachuudhaan gara biyya alaatti ekspoort kallattiidhaan kan godhanu qotee bultoota akkasillee muuxannoo akka isaan fudhatanii babal'isan kan taasisnu jechuudha. Daayireektarri abbaa taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaa Dr. Addunyaa Dabalaa gama isaaniitiin damicharraa bu'aan argamaa ture gadaanaa ta'uu isaati kan himan. Haa ta'u malee waggoota muraasaan asitti oomisha bunarraa argamu guddisuuf xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa jira jedhu. Hangi buna gabaa addunyaaf dhiyaatu yeroo yeroon dabalaa jiraachuu kan eran Dr. Addunyaan galiinis hanguma sanaan dabalaa jiraachuu dubbataniiru. Gara gabaa addunyaatti kan nuti dhiyeessinu waggaa waggaatti baay'ee dabalaa jira yeroo ammaa kana. Yeroo ammaa kana garuu gara biliyoona 1 miliyoona 400 garachiitti arganneerra. Isa caalaatummaa bara baranaa gara biliyoona 1 miliyoona 700 deemaa jira jechuudha. Biyyattiin damicharraa galii argatu guddisuuf misoomaaf qulqullina bunaa irratti hojjechuun murteessaadha jedhameera.